ilmaan abbaa Jifaar ijoollee gibee gamaa sabboontonni keenya baga nagaan dhuftan areebuu hin teenya. Assalaamu alaikum qeerroof qashtiin durba argaa keessan dhabeen yaanni barna gubaa. Amma galata rabbii dhufan sanyii mootii ormi keessan jiru hunduu dhiiga kootii. Dur wallaalummaadhaaf tiruun gargar fiigee kophaa kiyyatti hafeen keessi koona dhiigee. Amma hunduu afee namurraanuu hin dhiigu kiyyaa wal bareeraa oliif gad hin fiigu. Bifa bittinnaa'een dur fiigaa turree qofa faca'uu keenya argee alagaan nutti kolfa. Walitti qabamneerra akka tuuta kanniisa hunduu gagammadee kam dhungatee kam dhiisa. Inni cooraa botor isa guumaa hammate inni goda gaaros kallimmuu waammate. Inni geeraa dhufee ammatee isa qarsa uleenuu irraan baasu dhungoodhaan gaggabsa. Inni saqqaa coqorsaa waammatee limmuu soontu bitaan mirga laallatee bobaa jala kallixu. Jaalalaan beekamu jarri gibee gamaa sichi waliif duunaa nuti ijoolleen Jimmaa. Ijoolleen abbaa Jifaar gootonni gibeen achi dur faffaca'aa turrus hin faffacaanu sichi. Dameen faffaca'ullee jirmi keenya tokkicha nuti ijoolleen Jimmaa numa toliif qoricha. Ijoolleen abbaa bogiboo qeerroo lummuu suuntu sagalee keessaniin mortuun boolla kallixxu. Ijoolleen karaa geeraa nyaanni dammaaf aannanii ijoolleen karaa geeraa nyaannaniif damma keessummaa ni jaallatu ciibsanii qalu kormaa. Biyya doktora keenyaa jarri aanaa gommaa sanyii Abiy Ahmed leenca fakkii namaa. Jajjabee akka sibiilaa ijoolleen sanxammaa gootummaan isaanii qeerensaan tokkuma. Ijoolleen karaa sabboo jarri aanaa qarsaa tokkummaan beekamu hiddaa akka soonsaa. Leenca fakkaatu jarri saqqaa coqorsaa nama bishaan dheeboteef kennu aannan goromsaa. Jarri cooraa botor kan magaalaa baggee sabboontota meecha'an jajjaboon argee. Baay'ee nama boonsu dhaloonni shanan gibee nuti tokkoomuutu diina keenya gubee. Dhufteenutti galtee jarri qaaruun shilingii milikkita qabaa qaaruun bitaa mirgii. Sanyiin kaawoo xoonaa jarri gaamoo goofa afaan mi'eeffattus keessi ishee bofa. Jarri wacinoo nyaatan duruu nyaatu goodarre Jimma xaafixaa jira kana argaa galuure. Tokko tokkoon isaanii qaaruun shilingii qaba fagootti yoo ilaalan coomaa dhagaraa dhiiba. Baay'ee na ajaa'ibnaan tokko qabee gaafadhe maaliif furdatte jennaan naan jedhe qoccoon nyaadhe. Kee qoccoo qofaa miti mee kan biraa maal nyaatta kunoo arginaan jedhe bullee feestaaliin baata. Naan jedhe inni tokko inni funyaan batte asii xaafitaa nyaatu kanaaf galuu kakatte. Nyaanni aadaa koo safee kan akka kiijjoof cuuba yaa ijoollee Jimmaa karaggaraana guba. Kan isaan nutti laaqee keenya nu dagachiise dinnicha doqoodhaan fidee nu nyaachise. Kana boodan gowwoomnu hubanneerraa dhugaa aadaanan dagachiistu sichi jarri fugaa. Yoo barbaadde haagaltu guurrattee goodarre hojiin ishee bahaadhaa fe'uudha akka harree. Maaloo na of golchaa miira keessan gale aadaa Jimmaan dhabee bitaa mirga laalee. Ofittis ni hammannaa saboota hundumaa jaalalaan mo'annaa nuti ijoolleen Jimmaa. Jara ofitti hammachuun aadaa kiyya dagadhe harkuma kiyyaanan harka kiyya nyaadhe. Jimma keenyaaf tumsuuf kunoo yeroon qaqqabee amma ka'uu baannaan lafeen mootii cabee. Nu komota dhiigni lafeen mootii keenya nu deebisuu qabna kaffallullee beenya. Dur qabeenya saamamee yoo bulellee agabu sanyiin abbaa Jifaar fokkisaa tokkoon qabu. Dargaggeessi Jimmaa halaalaa miidhagaa nama jaallateefis dhugaaf jecha dhiiga. Oromoon dhugaaf du'a dhugaasaafis kan dhiigu biyya ijaara malee Oromoon biyya hin diigu.
dhaabbiidhaan miidhagaa qalloo mudhii soonsa sanyiin abbaa Jifaar silaa akkamiin fokkisa. Shamarree babbareedoo qalloo akka migiraa lukti isaanii miidhagaa qalloo akka simbiraa. Ilkaan isaanii areeraa foon ilkaanii baddeessa argaaf hin quufamani ilaallaan ija keessa.